Yesus Kiristoosiin. Galiilaadhaa gara Yordaanosiin ni adeemee jedhe. Galiilaadhaa gara Yordaanosiin gaafa adeemu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesus Kiristoos inni nu barsiisuudhaaf nu hubachiisuudhaaf dubbii guddaan irra cuuphaa miti. Bara sana biyya Filisxeemiin keessatti Kiristoosiin akka inni waaqa ta'e amanuu dadhaban. Akka inni waaqa ta'e hubachuu dadhaban. Akkuma har'a addunyaan Yesuus jedhan immoo Yesuus jenna malee Yesuus hin jennu. Yesuus jechuun suusii jechuudha yookiin dhugaatii nama dhugu, nama sigaaraa dhugu, nama araada adda addaa qabu jechuudha. Yesuus jechuun Yesuus jechuun garuu fayyisaa addunyaa jechuudha. Akkuma wangeela Luqaas boqonnaa 2:11 irratti har'a fayyisaan addunyaa Yesuus Kiristoos dhalateera jedhee ergamaan dubbate sana Yesuus jechuun immoo fayyisaa lubbuu jechuudha. Addunyaa kana isa fayyisu, addunyaa kana isa jiraachisu, addunyaa kana iddoo badiisaatii gara iddoo jireenyaatti kan deebisu jechuudha. Kanaaf laga Yordaanositti dhaqee cuubamuun inni guddaaf inni olaanaa maalidha? Filisxeemota keessatti wangeelli kun barreeffame. Yeroo kana achi warri jiran hundi isaaniiyyuu Waaqayyoon sababii inni dubaroo maaramiirraa foon fudhatee dhalateef waaqummaa isaa gananiiru. Waaqummaa isaa wallaalaniiru. Waaqummaa isaa dagataniiru. Kanaafiyyuu maal gochuun qaba jedhee laga Yordaanosiin isuma isaan argan gidduutti cuubame tokkummaaf sadummaa koo agarsiisuun qaba jedheeti dubbii guddaan inni cuubame tokko isa kanaaf. Amanuu dadhaban. Wuu'ii wallaalan. Akka inni waaqa ta'e dagatan. Akkuma warri bara kanaa maal jedhu maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiif jettee ameen jedhu. Kun immoo 150 dogoggora guddaadha. Maaliif qaraanii irratti Kiristoosiin ol deebisu jechuudha. Kun yoo iccita Waaqayyo namaa ibsa malee hin danda'amu. Kana booddee laga Yordaanosiin gaafa dhaqu Yordaanos bishaan lamaadha. Kan isaan irraa burqa yookiin kan isaan jalaa burqan tulluu Armooniyeem jedhamtu tokko tulluu guddaa tokko jira. Tulluu sana jalaa achi gadi bu'u tokko ta'anii gad dhufanii garuu gad siqanii lama ta'u. Inni kun inni dhalli namaa jalqabaa kottaa akka bifa keenya akka fakkeenya keenyaatti nama uumnaa jedhe. Seera uumamaa boqonnaa 1:26 lakkoofsa 28 irratti immoo dhalaaf dhiira godhee uume. Gaafuma sana jechuudha. Dhalli namaa Addaam nama tokkotu uumame. Addaam namni tokko inni uumame kun immoo gaafa namni baay'ataa deemu dhalli namaa bakka lamatti hirame. Eessaaf eessatti hirame? Amantootaaf gantootatti hirame. ሕዝብና አሕዛብ ብሎ እናገራል መጽሐፍ ቅዱስ። ኦሮሞታፍ አመንቶተ ጀቹን ማል ጀቹን አመንቶተ ጀቹን ወረ ክርስቶስ ኢየሱስ ሰሚራ ገዲ ቡኤ ማርያም ዱርበራ ደለቴ ወጋ ሶዶሚ ሰዲፍ ጀሰዲ ብየ ለፋረ ደሜ በርሲሴ ላገ ዮርዳኖሲtti cuubame achi ba'ee immoo qaraanii irratti ol ba'ee du'ee du'aa kee gara mirga abbaa isaatiitti inni ol ba'e ilma Waaqayyo abbaa ilma dubaroo maaramii raawwatee waaqa ta'uusaa warra amananiif. Amma yeroo baay'ee nuyi yeroo tokko maal jenna an ortodoksiidha jenna. Nuti ortodoksii miti. Ortodoksii tawaayidoodha malee. Ortodoksii tawaayidoodha malee. Ortodoksii jechuun ortodoksii warra lixaa jiru shantu jiru addunyaarra. Macaafa 81 kan fudhan. Kana booddee warri ormoota jedhan immoo maal jedhu amantoota gantoota warri jedhaman immoo warra kam Iyesuus Kiristoos nuuf kadhata warri jedhani gantoota ammayyuu. Amma sammaa kana jechuudha. Maaliif yoo jettan wangeela abbaan keenya qulqulluu Yohaannis eebbisaa araarrisaa jaalallisaa hunda keenya roolee kan bule nuuf haa ta'u malee abbaan keenya beekaa wangeela qulqulluu Yohaannis wangeela Yohaannis boqonnaa 16:25 irratti an dubbii alaatiin isinitti dubbachuu hin dhufne. Kana booddee dubbii alaatiin isinitti hin dubbadhu. Isin waan na jaallattaniif, waan na amantaniif, waan samiirraa dhufuu koo beektaniifiti abbaa wajjin olitti na araarsaa jettani. Amma garuu abbaa wajjin olitti isin hin araarsu ani jedhe dubbateedha. Kanaafiyyuu warri Yesuus Kiristoos ammayyuu nuuf kadhate jedhan isaan kun ormoota jedhamu. Kanaafiyyuu warra Yordaanos kun warra kanatti fakkeeffaman. Yordaanosiin gidduutti immoo dabdaabbee tokkotu awwaalamee jira. Dabdaabbeen kun Yohaan garbittii seexanaa jettee mallatteessiteetti isa awwaalamee jira. Si'ool keessatti immoo Saaddaan mallatteessee jira. Kanaaf har'a hojii guddaaf inni olaanaan inni jalqabaa tokkummaaf sadummaa isaa sana
yooriif daanosiin gidduutti xalaa isa du'aa mallatteessan sana balleesse xalaa du'aa sana barbadeesse tokkummaaf sadummaa isaa achitti ibsuudhaaf kan inni dhufe jechuudha. Namoonni baay'een maal godhu? Bishaan guddaa soolitti qabanii maal godhu? Keessatti akka Yesuus Kiristoosiin nanna keenya muluu cuubamnaa akka Yesuus Kiristoosiin immoo du'anii du'aa ka'uun hin danda'amaa ree? Qabatamaamatti du'anii du'aa ka'anii argamuun hin danda'ama? Hin danda'ama? Hin danda'amu. Inni ittiin saayee mutaan yookiin du'aa ka'uu gaafa sanaan hin argamnu ni. Yesuus Kiristoos garuu du'ee du'aa ka'ee mul'ate gaafa guyyaa 3. Kana gochuu hin dandeessu jenne gochuu hin danda'an. Kanaaf har'a yooriif daanosiin gidduutti dabdaabbee yookiin xalaa guddaa tokko jira. Yohaantu mallatteessee naan seexanni fuudhee dhaqee awwaale. Waaqayyo isa seexanni nu jala awwaale akka inni nu baasuuf tolaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Rakkoon qabu naan kaffala ameen jedhaabe. Ameen. Maal jettanii? Ameen. Dhaabatanii raftu. Taarikii maalla namni baay'ee muka jala keenya. Kanaaf inni tokko isa kanaan gaafa inni dhaqee cuubamuudhaaf dhaqummoo Yohaannis akkasittiin jedhe kasoomina baraa baay'een keessan of hin tuulina. Atti kofaafasu tibiitaa iwaxxiraachuu of hin tuulina nama kabaja nama sodaadha nama akka namummaa isaatiitti kadhataasa ta'u harka nutti qabu kabaja.